Furree ol fudhataa artamoo waan biraati. Booyaan jira malee. Miira keessaa baya. Way good aallabbe. Miira keessaa bayaatti amadaa namaa tuyxee. Haay. Kana baara keessa nama neexanii dhaabbatanii nama ilaaltan. Ayi jechuun bar amma miidiyaarra jirra jedheeti jedha. Miira keessa akkati seenaa addatti miira keessoo seentellee rakkoo hin jiru. Fuula kayyanaa akkaan jiranii rakkoon judhisi. Tapha ija imimmaanii jirutu duraanuu beekamnee jira. Ta'ullee namni tokko amma yoo isin asirra miira keessa seentan waan biraa irratti hidhatan jedheeti. Warri fuula keessaniin fammasuu fi maqaa keessaniin fammasuu barbaadu hedduutu jira. Guddatanii maal jennaan duubaate akka miree akka biraa ibsa naga qabdaa fayyaadha. Deembaalee roobee deemaa biyya galuu barbaadaa jiraani. Waa'ee biyyaa siyaasa aratamuun miidiyaa irratti ammoo. Baalee roobee, Baalee, Arsii, Harargee, Wallagga, Jimma biyya hunda dhaquu barbaada waan ta'eef viidiyoo adda addaa hojjannaa jedheen jechuudha. Bikka dheenetti uffata aadaa san uffannee aadaa bikka sanii aadaa naannoo Arsiitis aadaa naannoo Jimmaa Harargee aadaa isaaniitiin waliin akkaataa nyaata nyaataniin akkaataa bulmaata isaanii waan adda addaa kan namni hojjannee jira. Wallaahi kaayyoon kiyya guddaan aadaa Oromoo kana uffata aadaa qofa osoo hin ta'in naannoon suni fuudhaa heeruma irrattis ta'ee akkaataa ni jiraami waan akkasii bikka sanii agarsiisuu barbaadanii beektaa addunyaatti. Amma yoo walloo dhayxee nyaata aadaatu jira akkaataa waa hedduutu jira beekee waan agarsiifamuu qabu waan akkasii san hojjechuu barbaada. Dhugaa keetii aayidiyaa kiyya na jalaa hatanii dhugaa keetii thank you so much. Wallahi himuu qabu na jalaa hatanii. Namni hin hojjenne uffata aadaa uffachuu malee namni hin hojjenne yaadan an qabu kana dhugaa keetii sabboonaa galatuuni. Guys, messenger kennarra intala kun cufame asirratti heddee sirra. Amma maal jettee haa gallu? Eessa biyyamoo? Inshallah galla yoom gallare? Guyyaa gallu wayii hin naaree hin achumatti uummata dubbisna achuma dheeneeti. Dhugaa rabbiitiin baadhaa. Galla inshallah bakka. Yormaa tanaa yoo galle achi jiraan naannoo kana yormaa keessa. Galle Itoophiyaa jiraan naannoo. Inti laallesh galtee deebitamoo jiraachuu feete. Galtee deebuu barbaadamoo jiraachuu feete achi. Oromiyaa keessa duraanuu waa dhabaan nu baase malee wayii biyyatti teenya bara Ameerikaa caalti. Sun dhugaadhaa garuu ammoo laagooti shimaalaa. Guys, mariin kun marii hawaasni dhaga'uu qabu waan ta'eef ay kana guys achuma jiraanna akkamittan Itoophiyaa dhufnee Oromiyaa dhufnee isin waliin jiraanna. No ziyaara qofaya. Gina saabe an akka yaada kiyyatti biyya ormaa tanarra Itoophiyaa san silaa galanii achi jiraatanii achitti kataa jedhan. Jireenya gaarii jiraatta guzuun agartu saraalleessu. No Itoophiyaatti guys nuti yoo akka isin jechuun Itoophiyaatti yoo deemne immoo adda addaa hojjechuu dandeenya. Waan biyyi tun nu qabdi anfaan na qabdi wallahi beeksisas ta'ee waa hedduu hojjechuu danda'a. Waan mataa kiyyaatillee banee hojjechuu ni danda'a ture sun biyya kiyya jira.
Sanumaafu jedha silaa biyya jiraatanii irra fayyadaman beekuun dirqamtii kana baqadhuuti waan saba kee qarqaaru handa ta'uu kanneen bakka allaadha waan kee beeksisu aadaa kee beeksisumaa fi wantoonni akkasitti jiraataa hin jiran. Warra koomantii jedha. Siyaasa jechuun dhukkuba sammuuti. Yoom haarootu maal gallee shankoora dhedheeraa san keessa fifiina. Abshiiriin galtaa akka kaajaliif shaaruu keessa fiida. Ansi duraan fiigaa ati na duuba fiite jechuun garuu nan qabiin ishii numaan fiigaa. Fiiguma qofa. Fiiguma qofaan jenneenna waan biraa maalis. Ajaa'iba qaba gurbaan keessan. Akka beekutti shonkoora akkasiisan keessa roomaantikiidhaaf yoo fiigan bar fiigicha qofaan fiiganii fa'aan yaadeen akkana qabanii sirba karaa tokko faashiruuf nama godhanii andayya shattakka haalle buzu roomaantikis sarraalisaaf tokko Reeksaa qaanfadhee. maal qaanfattanoo maala Ay, ummata kana walla. Sanii tokko qabdan. Geessaa akka takka dhufee fataa isin gonashi. Gazee hunda taa'ee. haroo dumaal lafa uumamaan faaya. Guys, Harargee keessatti magaalaan Ciroo yookiin Baddeessaa keessatti suuraa tana fuula durarratti maxxanfadhaa mana isin jee. Suuraan amma qabu tana eenyuti poostara wayii hojjetee bakka tokko irratti maxxansee naa erguu qabdan. Ijoollee Harargee jaalala qabdan agarsiisuu qabdan. Yookiin mi'eessuu irratti yookiin bordottii irratti jechuudha. Aku wanna guddaaree guutte Itoophiyaatti anuu bakka baay'eetti argee jira maakidhaacha. No, nin beeka suuraa kiyya akka jirtu bar nin beeka anu suuraa hedduu qaba biyya keenya keessaa garuu uffata kanaanin baana baraan amma. Uffata neekisti uffata arsii uffadhee dhufa saniillee hin gootan. Warri mana uffata mana maalii minamna uffata mana maalii gurguran kanniin guutee rabboo uffata aadaatiin kiyyayyuu argeera bakka baay'eetti argee cheentoo fa'aarraffa arge. Kanan baana bar uffadhe suuraan kiyya jiru jennee bar uffata amma ofirraa qabu kanaanin baana malee. Koo mallee warri aadaa hima godhatanii hoo. Warri aadaa faamilii kiyya keessaan baana bar hordoftoota kiyya keessaa. Hordoftoota kiyya baana bara. Arsitti martii dunguruura si sirbu kamiin dalagu hammatiin viidiyoo. Neekast arsiin dalaga. Harargeellee dalagee gadi kanaa poostiin goone baree. Mandaariina tiyyaa maddii burtukaana kan jirsanii hin dalage. San booda akkasuma itti fufa Baalee Walloo Jimmaa jechaa itti fufna jechuudha. Bareeda. Jabaadha. Uffata aadaa keenya mul'isuu irratti jennee kaanee jirra. Wallagga hunda. እናንተ ጋይስ asumaan na jala seenuun dagatinaa hundumti keessanuu viidiyoo kiyya san koppiriinki sheer godha amma bannaatachu. Yaadina hundanin uffadha jee hin jira hunda. Oromoo fi jedhin beerbeersa wachitti illee darbaa yaadina. Normaal ukkono.
beekta garuu ati takka uffata Gondar san faan bareedaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maal makuush nama du'e. Hai waan ati naan jetti yaaddee? Aadaadha malee min chakkiraalee libsu noo koo libsi uffata. Hin uffadhu wallaahi ani yoomillee ta'u. Indii usaasi bikkoo sirraa bareedaa yaa dubbishaan. Laa ilaaha illallah. Anama uffata uffadhu jiraate uffata Guraagee Sidaamaa ምናምን Kadiiratu fokkota kakumdaa san Gondar kadiiratu santu fokkota malee kashawaraa sun hin bareeda. Welcome. Haatini bareedee teessuun bar uffata walloo haataniiti bar uffata walloo haatan sani Gondar noo dhugaa rabbii kani bareedee Gojjam san uffata Gojjam Gondare eenyuun Gondareetta barba ummatu maamara kana keessa iyyuu bar kuno wanno baay'ee jira bar gosa baay'ee sana jiraami kuno Gondare Gojjam maali jedhanii barachi keessa kuno saboota xixiqqoo jiraami kuno sirkiin tiyya parsantii takka qabdi Gondaree fi Gojjame kaajarru akkasii gurguraamtii bar saba achi keessaa tana maqaa isinatti maqaa'is amaaru maqaa jiruma keessa maali maqaa isin dagaddee yoo beeyna nuti beeynu Gojjam baantamoo Gondar moo maal amaara keessa kaa'is walloo miti walloon Oromoodha yooni maanyaan walloon isaa maali Aga'u maali aga'oo faa jedhanii kuno aga'oo Gondaree Gojjam jedhanii bar kunniin bar yaraasaachoo wannoo fi qabanii bar amaara walitti haa jedhamu malee wannoo fi qabanii waluun jaalatanii egaa so uffanni aga'oo Guraagee saniin uffaddaa goya Sinasha aga'oo argobbaa Sinasha marbit qimant jedhanii faa jira achi keessa so ummanni kunniin uffata aadaa isaanii qabanii Raatachuu maanninnatii fi qaban martuu Orgaa'in afaan dhaara malee so sun yaa Gondar yaannan bitlabshi ikkoo maqbishaan rabbishaan Awoon uffadhu bakka adda mana keessatti siifisee silaadha. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ani sabboonta Oromooti. Sabboonta Oromoo aaduma kiyya guddisuu barbaadaanii aadaa namaan kabaja garuu kiyyaan guddisuu fedhaan. Ka Oromoo uffadhee ka saba biratti taran jenne Saba biraa kan uffadhu Hadiyyaa, Guraagee, mana uffata Halaabaa, uffata baay'eetu jira bara. Kan inni annatti tottolu keessaa uffadhu. Akkas taana si alaafis. Hararii maal? Yaasni bishaan lafaar qonjoo yaaffaanis. Uffata affaaruun uffadheeyaa. Gana waa hedduu hojjedha gaayisi koppii linkinaaf godha. Ani uffata kamiin uffachuu jaalladha ni beektaa ibsa. Uffata hamarsan uffachuu barbaada. Qullaa sammoo. What do I think of my letters? That's even the zoo and the saga. Oromo fatna giri anda musliman di sana fatu. Wow, qullaa miti bar. Nada ada kan fatan. Uffachuun barbaadu qullatti osoo hin tahin akkatti uffatantu jira bar. La qullaa. Jika tu ga lebasan. Udur amara nufatan kaza azbaka kanan do fatan dumati.
Orjinaalu nasu akkasii bara. Akkasi garuu akkas malee hin uffatan garuu yoo jalabaa uffatte aadaa isaanii bada. Kuwan adagama baddu hadire. Ufatte ada balleessu moo Qoyiliitii namaa tuqaa dhufe. يا همران والطاعات Nyaa'u fixnee anamma waa'ee uffata dura kan Oromoo guutaa godha tokko uffadheeti fixeeti sanboota gaayis malee kabiraan jirra jirtu bani Adam. Videoon kenna sun sagalee nima jira agammatti jala seentanii ilaaltanii mee profaayilii kiyya jala viidiyoon post isinii godhisan. Moo miitu godhan jallee badi. Abshira si maaki akkasiin uffannin beeka uffata akkasiisan. maal Sirraa guyyaa takka fatoo kan deebisanii irra taa'anii arrabsanii. maal uffata hamarmoo akkan uffannetti miidhagsaa jiranii. Kisi yaadan si'achitti uffata akkasii akkamittiin uffadhaan. Qullaadha bara. Kala fe'aatan nyaanchi. Deemra fi ibsaayee bakka anis laayifii rabboo deema. Ayyeesoo. Ayyee nagaa turaa hunda keessanuu isin jaalannu uummata kiyya qashtaa labsi.